Kiristoosin kan arge jechaan hundillee ara Kiristoos afuuraani malee fuulaan hin agarre. Kiristoosin garuu inni qaamuma isaatiin isa arge. Faana nyaate, faana dhuge, bakka tokko jiraatan, faana iddoo tokko jiraatanii biyya garagaraarra deemanii Kiristoos yeroo raajii dinqii garagaraa hojjetu argee, yeroo inni barsiisu argee Kiristoos duukaa deemaa ture. Garuu booda isa gurgure. Duuka bu'aan Kiristoos faana nyaate, maaddii tokkorraa nyaate iyyuu Kiristoositti jijjiirame, Kiristoos irraa adda bahee dhumni isaa badii ta'e. Har'a namni tokko akkas jedhameef inni akkas miti. Maaliif jenna? Hubadhaa. Jalqaba hubadhaa. Dhugaan siniin jedha. Akka wangeela dheebotanii walitti nammanii nama 4-5 ta'anii nama isaan barsiisuu dhabanii achuma bataskaana taa'anii oolanii achumaan immoo qiddaasee namni qaddasu dhabame qeesiin tokko ofiisaa qiddaasee nama 5 qaddafamu qaddasee daaqonii tokkoof qeesiin tokko qaddasanii sanbooda namni fooniif dhiiga waaqayyoo fudhatu hin jiru, namni wangeela isaan barsiisu hin jiru, gaafa sanbatee bichaa walitti nammanii daabboo isaanii nyaatanii warroota galan warroota wangeela dheebotaniif. Manni amantaa erga ijaarame kunoo bu'uurri isaa tortoree jiguuf yam. Innumti haara waan ijaaramuyyuu mee maaliif achirra hin deemne? Manneen amantaa garagaraa waggaa 10 meeqa kan dhaabbatan jiru baadiyyaa keessa. Mee maaliif achiifillee sagaleen taanere mee maaliif hin dhaabban? Dhuguma laphee keessan keessatti amantaa yoo jiraate dhuguma gaa isin imimmaan miti dhiiga boossu jechaadha. Sinitti dubbadheeraan ammas. Kanaaf maaloo ammas dhugaan siniin jedha maaloo siniin kadhadha. Sagantaa koo kanarratti qofaa sun ta'an anarratti qofaa jaa dubbattaniif miti maaloo hubadhaa laphee hubatu sammuu hubatu nu barbaachisa. Wantoota hunda osoo nu hubatiin dubbachuun qabnu booda gatii guddaa nu kaffalchiisan siniin jedha. Hubadhaa. Sin kadhachuun koo har'a yookaan sodaa yookaan waan ta'e isinitti fakkaata. Ani bakka. Akka deemtu hundatti kan seegu Waaqayyo gooftaan kee si faana waan jiruuf hin sodaatiin. Macaafa Iyyaasuu boqonnaa 1:9. Maqaa Abbaa kan Ilmaa kan Hafuura Qulqulluu Waaqayyo tokkoon ameen. Maatii Kiristoos ijoolleen haadha keenya qulqulleettii Dubroo Maariyaam hundumti keessaniyyuu akkam nagaa jirtu? Nagaa keessanii biyya keessas biyya alaas kan jirtan marti keessan akkam nagaa turtan? Kun Sanbii TVdha. Sanbiin TV sagantaalee fuuraa garagaraa qopheessee isin biraan ga'a. Egaan sagantaa keenya kana akka hordoftan maqaa Waaqayyootiin isin gaafanna. Guyyaa irraa qabannee kan dhufne mata duree isaa irraa akkuma argitan wantoota irratti dubbannutu jira. Egaa bakkuma jirtan maratti arjummaaf dhiifamni Waaqa keenyaa, araarsummaan Dubroo Maariyaam, eegumsi ergamootaa, kadhannaan qulqulloota, jaalalli duukaa buutootaa hunduma keenya faana haa ta'u. Egaa gubataa marqaa hubataatu arga jedha. Bara jireenya keenya keessatti nama hubannoo qabu, nama waan dubbatu beeku, har'a kanan dubbadhe sun boru maal taasisuu danda'a, boru maal nurraan gahuu danda'a isa jedhu beeknee nama dubbanne ta'uu qabna jechaadha. Kanaaf wantoota nuti har'a osoo hin beekinis ta'e beeknee dubbannu guyyaa boruutti gatii nu kaffalchiisuu waan danda'uuf waan dubbannullee waan barreessinullee waan sammuu keenya keessatti yaadnullee beekuu fi hubachuun nu barbaachisa jechaadha. Kun ergaa keenya guyyaa haraatti. Waaqayyo bakkuma jirtan maraatti sin faana haa ta'u, Waaqayyo hunduma keenya faana haa ta'u. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos Waaqayyo Hafuurri Qulqulluu icciitii isaa isa dhokataa isa fagaate dhiyeessee isa bade mul'isee akka nu barsiisu nu wajjin akka ta'u fedhaaf eeyyama isaa nuuf haa ta'u. Waaqayyo hunduma keenya faana haa ta'u. Ameen. Egaan maatii Kiristoos seensaa barnoota keenyaa irratti mata duree keenyaa irratti akkuma dubbanne macaafa Iyyaasuu boqonnaa 1:9 irratti akkas jedha. Macaafa Iyyaasuu walደ ነዌ ምዕራፍ 1:9 ላይ በምትሄድበት ሁሉ አምላክ እግዚአብሔር ካንተ ጋር ነውና ጽና፣ አይዞ፣ አትፍራ፣ አትደነግጥ የሚል ኃይለ ቃል እናገኛለን። Bakka deemtu hundumatti Waaqayyo gooftaan kee si wajjin jira, jabaadhu, hin sodaatin, cimii dhaabbadhu jedha. Egaa
Ani guyyaa har'aa kana caqasa kana kanan kaasee kaayyoo tokkoof jechaadha sababan qabaaf. Egaan maatii Kiristoos warroonni Sanbee Tuubii hordoftan erga Sanbeen Tuubii jalqabee hanga har'aatti Sanbee Tuubii namoonni hedduun ni jaalattu karaa keessas baay'ee yaada gaarii naaf kennitu guyyaa tokko yaada dabaa tokko naaf kennitanii beektanii wantoota taasisuu wantoota hojjedhu irratti gammachuudhaan kan na simattan kan na jaalattan kan na kabajdan obboloonni koo hedduun ni jirtu jechaadha. Egaa namoota Sanbee Tuubii hordofan namoota subscribe 20,000 ol namoonni jirtan sirriitti kan na hordoftan ni jirtu. Egaan yeroo darbee viidiyoo dheengaddaa irratti waa'ee barsiisaa keenya Murataa Basaffaa waan tokko gadhiiseen ture. Egaan maatii Kiristoos irra caalaa namni Abbaa Caadaa Lakkaa'eef namni nama barate isa jechisiisu miti. Nama meeqa doktoreetii PhD Profeesara qaasoo qabu digirii meeqa soo qabu maastersii meeqa soo qabu akka nama hin baranneetti kan yaadu nama hedduutu jira jechaadha. Ammas qubee lakkaa'uu fi barreessuu sababa beekaniif qofa namoonni tokko tokko karaa koomentiis karaa garagaraas yaadan tarii namaaf kennu. Sirriidha. Barsiisaan Mirataa mana amantaa keenya keessatti tajaajila hedduu tajaajileera. Waa'ee isaas hin caalas beekaa, waan hedduus irraa baradheera, waan hedduus beeka jechaadha. Viidiyoo hanga dhumaatti osoo hin dhaggeeffatiin qofaa caal jettanii namoonni namarratti baatan nama yaabbattan adaraa waaqaaf lafaa hubadhaa. Seensa jalqabaa seensa dubbiin waa'ee hubannoo dubbadhe sun qalbeeffadhaa namoonni koomentii. Amma tokko maal jechaa jiru egaa koomentii naaf kenname keessaa muraasa isaa isiniif dubbiseen egaa hanga dhumaatti akka hordoftan hin barbaada. Dhugummaa isaa jechaadha. Ani abbaan barbaade ka'ee nama natti dubbatus miti. Egaa namoonni egaan akkuma isiniin jedhee gaarii keessa gaa yaraan hin dhabamu. Gaarii keessa yaraan akkuma hin dhabamne ani abbaan barbaade ka'ee dubbatuufis gaarummaan koon badu warroonni na jaalatan kabajanaaf qaban kabajni isaanii narraan irratu. Namni har'a na jibbeefis immoo ani kaayyoon koo duubatti hin deebi'u. Hunda kan caalu kan na wajjin jiru ulma dubroo maariyaamii waan ta'eef jechaadha. Koomentii naaf barreeffame keessaa kan nama tirtirsuu dhiisii kee beekii ati caqasa yoom barsiiste beektaa yoom amantaa irratti hundooftee yeroo takka waa'ee biyya Arabaa yeroo kan waa'ee addunyaa darbuumee har'a boru dhiisi waan waaqayyo nama yaadachiisu barsiisii waan garagaraa. Egaa warroonni Sanbee Tuubii jalqabaa hanga ammaatti hordoftan ani egaa wangeela barsiiseen beeku taanaan jireenya keenya keessatti wantoota nu barbaachisu wantoota karaa waaqayyootti isin deebisu isinitti hin dubbanne taanaan egaa isin na komadhaa. Tokkommoo Diibooraa kan jedhamantu barsiisaan keenya kun dogongoraa haa qabaatu garuu ati immoo akkanatti diinaaf saaxiluun kee sirriidha mooyi. Warri yeroo warra gaarii barsiiste viidiyoo keen sheeriin goona. Karaa kana fuula FB isaan irratti laxxafaa jiru. Obboleessi kiristaanaa wal gorfata malee wal hin komatu. Kanaaf yaada akkanaatti wal irratti kennuun haa dhaabbatu. Yaada akkanaa kana jechaadha. Obboleettiin keenya yaada ishiin kaaste keessaa kanadha. Kana irratti immoo ishiin ansiif kenna. Yoo dhugaa dubbanne masqala addabaabayin akka diinni hin dhaalle kan taasise eenyu isa malee waaqayyo isa wajjin jira yoomillee inni homaa hin ta'u isin jibbitanis nuti jaalannaa. Bakka koomentii garagaraa jalatti barraa'eera waa'ee kanaati jechaadha. Inni kaan immoo tokkommoo Abazzaash kan jedhamtu immoo naati afaan kee walitti qabadhu maaloo afuura shakkitootaatu si keessa galee afuura shakkitootaatu si keessa uumamee maaloo ati mee guyyaa kam caqasa takka baay'ee nama ajaa'iba. Egaan amma dhugaa isaa kan walitti dubbannudha.
Tokkoffaan biyya keessa warroonni hin jirre intarneetii qofa laaltanii viidiyoo namni gadhiisu qofa laaltanii namoonni afaan keessanii namarratti baatan guyyaa baay'ee dubbadheera ammas na dhiisa. Ana qofaa miti namoota hedduu irratti warroonni kaatan. An subscribe isaarraa kaasna laayikiin goonu fiiga iddoo barbaadan deema dhugaan siniin jedhaan. Kan sin ajaa'ibu hojii waaqayyoo guddaadha. Koomentiidhaan akkas naan jedhu namoota koomentiin hin taane naaf kennan anuu bilookiin godhamu. Ana bira jira miti hankooti bilook godheen ofirraa baasan yaada hin taane warroota qaban. Haa ta'uutii immoo gadi haa deemuu jalaa gadi haa bu'uu jalaa haa baduu laalagaa isaan qulqulluudha nama afuuraati. Yuutuubii isaa akka hin guddanne goonaa unsubscribe goonaa laayikiin goonuu bakka akka hin guddanne goonaa dislaayik gooneetii koottaa akkas goonaa jedhanii inni dubbatu koomentii jalatti jechaan isaan nama qulqulluudha nama gaarii waan gaarii yaadaa jiru argitanii kan sin ajaa'ibu immoo hojii waaqayyoo guddaadha. Erga viidiyoon eeggaddaa sun gadhiifamee kaasee subscribe'n dur hin jirre humnaa ol ta'e galanni waaqayyoof haa ta'u dhugaan sin hin jedha jechaadha na ajaa'ibee hojii waaqayyoo ilaala. Kanaaf iyyuu ani waa'ee barsiisaa Mirataaf kanan kaasee tokkoffaa sababa maaliifi mana amantaa keenya faana wal qabsiisuun qabani namoonni tokko Mirataaf nama dhuunfaati hubadhaa namoonni hubannoo guddaa qabdan na hubadhaa warroota zim jedhee awwaara kaasuu miti nama zim medhee wacu miti si yaada keessan koomentiin taane warroota naaf barreessan harrumaa kaasee nan qulleessaan of jala akka lammaffaa mana kana sanbiituu bi dhufanii bakka bakkuma deemanitti waan arraba malee hin beekani jechaadha. Kanaaf iyyuu Mirataaf nama dhuunfaa tokko an dubbate immoo namni addunyaan guutuun baree kunoo amma hidhaadhaafuu barbaadamaa jira. Kan inni jiru biyya alaati. Barsiisaa Mirataaf jechaadha. Hidhamuuf iyyuu barbaadamaa jira. Seerri biyya kanaa isa barbaadaa jira. Hubadhaa. Mattuu Lubbaaboritti sagantaa inni qopheessuuf ka'e hubadhaa ilaalaa dhugaammaa jiru siniif itti hima. Sagantaa Maanqaa Dawulii mattuutti qopheessuuf ka'e akka inni hin qopheessine manni amantaa isa dhoowweera. Ana miten dhoowwe mana amantaa Sinoodosiitti isa dhoowwe. Kana malee Lubbaabor keessatti wantoota inni taasisuuf ka'e ijoollee tajaajiltoota afaan isaaniitiin akka hin tajaajilleef immoo sochii inni taasisuu jalqabe erga Abuuna Mikaa'el du'aniin booda innis illee waa'ee isaa irratti illee waan baay'ee jedhamaa jira. Uumaan beektan silaa viidiyoo anayyuu ana keessa kuna beektu amma dhufee nani durii kaasee waan gaarummaa waan garagaraa haasaan oola. Viidiyoo kana nan hojjedha garuu duuba koo beektu eenyummaa koo beektu waan ani irra oolu beektu himma. Naatiin nama gaariidha akkas akkasiidhaan akkas eessatti na beektaniiti fuula koo fi sagalee koo malee hin beektani hojii komaatti beektu. Ebelusheen akkasii booda waaqa kootii jedhu namni tokko immoo dhugaan sanii jedha. Meegaa Politikaa fi waan garagaraatiin jibba garagaraatiin kan walitti fiddani mee maaluma gooneeti dhugummaa jiru. Maqaan isaa immoo federaal poolisiin baase kunoo chaappaa federaal poolisii faana suura maqaan Mirataaf kan irra jiru namoota biroo faana kan akka baankii isaanii sochoone taasifame viidiyoo isa kanaan dura irratti isinii gadhiise isa faa ilaaltanii kana malee namoonni tokko yaada isaan irratti kennan hunda kaasanii kan isaan dubbatanis hin dhaggeeffachiisu. Kanaaf iyyuu mee maaliif ana irratti hambaatan akkasitti hin hubattanii jalqaba maalidha mucaan kun maa waa malee hin dubbanne akkam gochuu fakkeenyan sinii kaasa mee Kiristoos gooftaa keenya Yesuusin kan gurgure Yihudaadha maqaan isaa Yihudaa jedhama hiikni maqaa isaa amanamaa jechuudha hubadhaa amanamaa ta'eeti Yihudaan gaa duuka buutota 12 keessaa isa tokko ture. Kiristoosin kan arge jechaan hundillee arge Kiristoos afuuraani malee fuula hin agarre. Kiristoosin garuu inni qaamuma isaatiin isa arge. Faana nyaate, faana dhuge, bakka tokko jiraatan, faana iddoo tokko jiraatanii biyya garagaraa irra deemanii Kiristoos yeroo raajii dinqii garagaraa hojjetu argee yeroo inni barsiisu argee Kiristoos duukaa deemaa ture. Garuu booda isa gurgure. Duuka bu'aan Kiristoos faana nyaate, maaddii tokkorraa nyaate iyyuu Kiristoositti jijjiirame. Kiristoos irraa adda bahee dhumni isaa badii ta'e. Har'a namni tokko akkas jedhameef inni akkas miti maaliif jenna? Hubadhaa jalqaba hubadhaa dhugaan siniin jedha. Maaliif tu na dubbise waan baay'ee jira. Hundumti keessan warri narratti baatan immoo
biyya keessanitti galtu amma biyya garaagaraa keessa teessanii intarneetii isinitti tolee wacaa akka barbaadan ta'a biyyatti ni galtu biyya ormaatti naftan gaafa biyyatti galtan garuu imimmaan miti dhiiga boosu waa'ee mana amantaa dhuguma quuqama amantaa yoo qabaattan dhuguma laphee keessan keessa mana amantaa yoo jiraatu garuu beekna namoonni garaagaraa achi keessa ta'anii wayyoo amantaa koo akkana gaafa biyyatti galanoo zeeroodha jechaadha manni amantaa isa jirtu yoo beekan namoota baay'ees argineera hubadhaa. Ani asitti har'a kan na dubbise kan na iyyisiisaa jiru waa'ee nama tokkoo miti. Inni deemus Kiristoos ilaa barsiisota hedduu isaa qaba jechaadha kan mana amantaa isa tajaajilan. Ani har'a asii deemus Kiristoos mana isaatiif nama takka hin dhabu isinitti hima. Ani na iyyisiisu ani waa'ee mana amantaa isa laa baadiyyaadhaa jiguuf akkasitti gartokkee dhaabbate bu'uura dhabee karaa duubaatiin sarassaramee manni isaa jiguuf ka'e. Qiddaasiin kan qaddasamaa hin jirre daaqoniin dhabame daaqoniin namni isa barsiisu dhabame barattoonni dilbataa namoota isaan barsiisu dhabanii amantaa isaanii kirrii isaanii warroota kutaniif iyyaan jira isaaniif otoo sagalee taanu maaltu Finfinnee keessatti amma fakkeenyaaf namoonni tokko magaalaa irratti malee tajaajiluun dasisaan hin jiru bakka moontaarboon jiru sagalee guddistuu kiraarri bakka wacne jiru bakka wantoonni garaagaraa baay'atutti. Garuu gadi baadiyyaa keessa deemanii bakka wangeela dheebotanii walitti nammanii nama 4-5 ta'anii nama isaan barsiisuu dhabanii achuma bataskaana ta'anii oolanii achumaan immoo qiddaasee namni qaddasu dhabame qeesiin tokko ofiisaa qiddaasee nama 5 qaddafamu qaddasee daaqonii tokkoof qeesiin tokko qaddasanii sanbooda namni fooniif dhiiga waaqayyoo fudhatu hin jiru namni wangeela isaan barsiisu hin jiru gaafa sanbatee bichaa walitti nammanii daabboo isaanii nyaatanii warroota galan warroota wangeela dheebotaniif. Meegaa kamirratti hojjanneera kun osoo jiru kan isin waccanii ijoollee baadiyyaa taatanii waa'ee mana amantaa baadiyyaa keessaniif immoo magaalaarra jooranii sagantaa tokkittiitti 50 ol warroota zarafan mana amantaarra guuran isaanidha. Qeesiin tokko har'a waggaatti 500 kaffalameef isaanuu lafni kennameef qota ximqata sadarbee irratti dhugaan siniin jedha. Taabonni waaqayyoo yeroo itti bahuu dide barattoonni dilbataa dhabamanii qeesiin dhabame an baay'ee gaaffii guddaanatti ta'e dhugaan siniin jedha. Qeesiin dhabame qeesiin tokko dafee taabota isa tokko baasee isa tokko immoo baasuuf iddoo biyya biraa naannoo sa'aatii 2 miilaan immoo deemee akkasitti deemanii taabonni akka bahu kan taasisan. Namni dhabame taabonni bakkuma otoo alan bahiin achirratti naanna'e bakka abbaan warraa 5-6 jiru qofa taabonni qullaa isaa deemee namni xilaa taabota irra qabu dhabame bakka kana maaliif waa'ee kanaa irratti yaandare mee maaliif waa'ee masqala addabaabayii faa kaastanii waa'ee masqala addabaabayii dubbadheeraan isaan na dura dubbatee hin jiru namichi inni waa'ee masqala addabaabayii irratti waras nan fudhanna jedhe sun akkamitti fudhata kun kan mana amantaa durii kaaseetidha garuu nuti immoo isaan irratti dhufanii sagantaa gaggeessannaa sun maaliif gaggeessannaa sun osoo hin taane kan nu dubbisuu qabu maaliif fudhatanii hankeenyadha jechuu qabna hankeenya inni hankeenya bakki sun durii kaasee erga yeroo Addis Ababaan Finfinneen hundooftee kaasee mana amantaa kan itti fayyadamaa turtedha dirree masqalaa keenya jechaadha garuu yeruma kana kaanee nuti yeroo eenyuunfaa irratti dhiichisaa turan sirba irratti dhiichisaa turan abbaan barbaade yeroo irratti utaalaa turan lakki bakki kun bakka qulqulluudha maaf hin jenneeyo meenaa deebisaamii qalbii keessaniin taati sammuu keessaniin taati yeroo abbaan barbaade irraa sirbaan dhiichisaa turan lakki yaa jaranaa ka'a ijoollee tawaayidoo ammas immoo bakki kunaan iddoo qulqulluuti iddoo fannoo isaatti kabajnudha yoo jenne maal taare amma boolee Mikaayilii boolee madaana lamiirra naannofnee bakka namoonni hedduun bakka gubboo fi wanniin birrii sammuu isaanii marrazirra amma naannofnu kunoo gaa baadiyyaa gadi badaa keessa mee sagantaa nuti kanaan dura baadiyyaatti hojjenne waggaa kurnaffaa qabachuuf manni amantaa erga ijaarame kunoo bu'uurri isaa tortoree jiguuf amma innumti haarawaan ijaaramuyyuu mee maaliif achirra hin deemne manneen amantaa garaagaraa waggaa 10 meeqa kan dhaabbatan jiru baadiyyaa keessa mee maaliif achiifillee sagaleen taanere mee maaliif hin dhaabbanne
Mee achi deemnee maaliif maanqaa dawuliin gaggeessine jabaadhaa maaf hin jenne afaan dandeenyu waan hundaa maaf hin barsiisne deemnee magaalaa bichaarratti Finfinnee maaliif Finfinnee qofaarratti ta'edha amma dubbiin koo jechaa ani marataa bakkanaa ta'u afannifamuu inni kanadhaan jenne hin dubbanne namoonni viidiyoo koo sun dhaggeessan natti murteessaa irra deebi'aa dhaggeeffadhaati. Ani kaayyoon koo hubadhaa magaalaa Finfinnee keessatti qofaa bakka wacuudhaan waan garagaraa taasisuudha. San booda baadiyyaan hin jiru bakka. Isa bichaa miti Phaaphaasota irraa kaasee hundumayyuu jechaadha. Phaaphaasiinis gaafa taabonni ba'u baadiyyaan deeman bakka ijji baay'atu bakka namni baay'atu malee hin deemani. Waan baay'eetu jira. Garuu nuti baadiyyaa keessatti waan argaa jirru waan baay'ee jira. Dhugaan siniin jedhaan mana amantaa baadiyyaa jechaan hubadhaa ani dhugaan siniin jedha barattoonni dilbataa isaaniis hammoo beekan kana faarfannaa 2-3 ta'u shaakalanii ishumaan gaa manna amantaa keenya hin jigiin hin kufiin jedhanii bakkuma jedhanitti nama 5-6 ta'anii asiif achi fiiganii bakka yeroo qabanirraa hojii isaanii dhiisanii qeesiinis bakka garagaraarraa walitti waamamee giddii argamu isaanuu qeesonnis giddii argamu akkasumatti bakka taabonni sun akka nafne jedhanii kan baasan jechaadha. Mana amantaa baadiyyaa keessatti rakkina hedduutu jira hubattaniitu. Garuu warroonni biyya garagaraa teessanii afaan namatti baastan Waaqayyo immoo guyyaa tokko ayii jedhee dubbadheera jechaadha. Yoo dhuguma isin wacoo osoo hin taane namaaf waccu malee mana amantaatiif gonkumaa waccan sagalee isin taatan. Kanaafiyyuu yoo dhuguma laphee keessan keessatti amantaa yoo jiraate dhuguma isin imimmaan miti dhiiga boossu jechaadha. Isinitti dubbadheeraan ammas. Ani amma ammaatti gaaffii guddaa kanatti ta'u bakka waan baay'eetu jira. Yeroo ta'e mana amantaa tokko keessatti mana amantaa Mikaa'elaati namni dhabame bakka taabonni immoo kan inni ba'u yoo namni jiraate sababbi isaa taabonni kan ba'u nama eebbisuu fi namni akka Waaqayyoon galateeffatuuf namni dhabame taanaan maal jedhanii bulchitoonni mana amantaa aanaarra jiran jechaadha waradaa beeta kanatti kan jedhamu. Bakka namni dhufee taabotan kabajnu taanaan taabonni Waaqayyoo kabaja dhabee as taa'uu qabu. Kanaafiyyuu sinirraa fudhannaa jedhanii. Kan jiran jaarsota nama 5 tokko bichaadha. Isaanuu haati manaa isaanii ijoolleen isaanii amantaa biraa hordofu jechaadha. Maaloo akkamitti nurraa fudhattu hubadhaa laalaa. Maaliif bakka namni jirutti ta'a waan ta'eef. Har'a isinii quba nutti qabdu. YouTube isaa gadaa deemu. YouTube isaa baduu inni nama akkanaati jettanii arraba garaagaraatiin waan barbaadan jedha karaa keessaas dhuftanii kan natti dubbattan ifannaadha waan garaagaraatiin kan natti dubbattan jirtu. Anarraa waan takkan irristan har'asanii waan hin taane yeroon argu duubatti hin deebu dhugaan siniin jedha kabaja isinaaf qabdan hallayyaatti gadaabu. Arrabsamuunis jibbamuunis amantaa kana keessatti sirriitti guuteera ani arrabsamne hin jibbamne taanaan immoo gonkumaa hojiin koo kun bu'aa qabeessanaaf hin ta'u jechaadha. Abboonni keenya warroonni gadaamii keessa jiranii yoo qorumsi isaanitti dhufuu baate yaa Waaqayyo maalan si godheedhu. Maalan si godhee qorumsa na dhoowwatteedhu. Maaliif qorumsa sun keessa darbanii gonfoo Waaqayyo isaaniif kenne gonfoo jireenyaa waan argataniif waan beekaniif jechaadha. Kanaafiyyuu maatii Kiristoos ani gonkumaa yoo waan barbaadan jettan gonkumaa duubatti wanti na deebisu hin jiru. Kan na gubu keessa kootii kan ibiddanatti ta'e kan natti danfeen haasofsiisaa jiru waan ijji koo argee fi waan gurri koo dhagaye waan jiruuf. Waan baay'eetu waan jiruuf garuu isin kanan beektanii intarneetii qofaa inni ilaaltuu isinitti tola san booda osoo hin beekin ebeluun akkasidha ebelu isheen akkasidha. Hubadhaa dura hubadhaa. Maaliif jedhe mucaan kunii jedha. Politikaa keessa nama gashiina ani politikeenyaas miti. Ani nama sanyiidhaanis gosaanis qoodeen beeku. Ani biyya koo nan jaaladha. Garuu eenyummaa kootti nama buusuu hin barbaadu. Nama eenyummaa koo arrabsuu hin barbaadu. Biyya koo nan jaaladha. Ani ilma Waaqayyooti. Waaqayyo akka bifaaf fakkeenya isaatti uumeera. Ani namni nama waan ta'eef ani isa kabaja malee ati Guraagee Tigree maaloodhaan jedhu. Garuu nama zaa ta'eef nan jaaladha nan kabaja. Hin jaaladhu hin kabaju taanaan immoo Waaqayyoonis hin jaaladhu jechaadha sobduudha waan ta'eef. Kanaaf maaloo ammas dhugaan siniin jedha maaloo siniin kadhadha. Sagantaa koo kanarratti qofaa sun taan anarratti qofaa jaa dubbattaniif miti maaloo hubadhaa laphee hubatu sammuu hubatu nu barbaachisa.
wantoota hunda osoo nu hubatiin dubbachuu hin qabnu booda gatii guddaa nu kaffalchiisan siniin jedha hubadhaa. Sin kadhachuun koo har'a yookaan sodaa yookaan wanta isinitti fakkaata. Ani bakka maaloo siniin jedheera har'as siniin kadhadha. Ani anna waan baay'eetu keessa koo keessa jira amantaa kana keessatti. Mana amantaa keenya kana keessatti jechaadha. Kan sin ajaa'ibu koo waggaa waggaadhaanii parsantiidhaan mana amantaa Itoophiyaa keessa jiran hundarraa ni cita birriin fudhatamee walitti qabamee bakka iddoo bulchitoota paappaasota iddoo waannaa isaatti walitti qabamee san booda mana amantaa hundumaafuu ni rabsama wanti barbaachisu ni taasifamaa jedhama. Kan sin ajaa'ibu mana amantaa baadiyyaa ishii wanta kan qabne irraa illee fuudhame yeroo mana amantaa jijjiiruu ka'an yeroo dallaan jalaa cabu yeroo manni amantaa jalaa jigu jallisaa yeroo uratu yeroo bakka waan garagaraa ta'u immoo zoor jedhanii namni ilaalu hin jiru jechaadha. Waan takka namni takka jechaadha. Dhugaan siniin jedha. Ani amma nan du'a malee asiin miti asiin naqala. Ayyaana ximqataa irratti keessattuu ayyaana fannoo darbee yoo ta'e malee ayyaana cuuphaa egaa magaalaa keessatti ni beektu akkatti kabajamu haala ho'aa ta'een namni isaa bakka dhaabbatamu madhabamutti kabajama. Ani ayyaana cuuphaa gonkuma magaalaa keessa oolu. Guyyaa tokko magaalaa keessa ooleen magaalaa Bishooftuutti jechaadha. Manan ooladhee bakka gonkuma mana kanaan bahuun nan ooladhee maaliif an asii ilaalee an baadiyyaa keessaa yeroo ilaalu hin danda'u jechaadha. Nan dandeessisu waan ta'eef. Sambooda yaa Waaqayyo yoo na jaalatte biyya kana keessa nan hooshin erga jedheen sambooda gonkumaa magaalaa Bishooftuu ooleen beeku jechaadha. Ergan dhufee waggaa 5 qabachuu fi yeroo tokko qofaadha kanan oole. Ayyaana cuuphaa sadarbees iddoo biraa deemeen kanan kabaje jechaadha. Sababbi isaas isa asii as namni naannoo miiliyoonatti lakkaawwamutu kabaja. Isa baadiyyaa qeesii tokko daaqunii tokko nama 5 kana caala bakka ayyaana cuuphaatii kana qofaa ta'aniiti kan isaan kabajan. Hubadhaa. Garaagarummaa jiru jechaadha. Namni faarfatu hin jiru, barattoonni dilbataan jiran, qeesiin kophaa isaatii kan xilaarra qabu dhabamee daaquniin hin jiru, kan faarfatu uummanni taabota hordofu hin jiru, taabonni qullaa isaa deemee isaanuu fageenya deemurra jedhamee dallaa mana amantaa jala dunkaanawii buusanii achuma bushanii bakka seerri isaa akkuma guutamuuf ayyaanuma sun kabajuuf jecha haala kanaan bakka oolantu jira jechaadha. Isaaf sagaleen taanu isa irratti yaannu as deebineet bakka waan hin taane gufuu walitti ta'udha jechaadha. Dhugaan siniin jedhaan. Hubadhaa. Garaa kamtu nama magaalatti nama kabachiisa. Isa osoo ijji keenya argu namoota miiliyoona keessaa yeroo deddeebinu jechaadha. Mee hubadhaame kana hubadhaame garaa maaltu meeqa garaa maaltu nama dubbachiisa kana soo laallu. Kanaan dura amma viidiyoo wayii gadhiiseen ture naannoo Booranaa keessatti. Maaloo tajaajiluma kanaan uummanni kun akka hin banne namoonni akkana anarra amantaa biraa jijjiirrachuu fi maaloo na gargaaraa jedhe namichi tokko. Maaloo uummanni kun akka hin banne barsiisuu qabna osoo jedhanii qeesiin dhabamee namoonni naannoo suni afaan Amaariffaa qofa dubbatu ture. Qeessonni jechaadha afaan Oromootiin nissaa namoonni galan afaan Amaariffaa waan wallaalaniif namni afaan Amaariffaa fi afaan Oromoo beeku qeesii maddii taa'ee cubbuu namaa laala nama sadiin jechaadha hiikaan jechaadha. San booda maaloo qeesiidhuma tokko nuuf kenna afaan keenya kan beeku afaan Oromoo kan dhagahu. Maaloo namoonni keenya too gaabbiin galiin osoo dhiigaa fi foon Waaqayyoon fudhatiin hin dhumiina akkan duune maaloo dhee imimmaan hin kadhatu ture jechaadha. Namni kana yaadu hin jiru. Qoosa fakkaata. Har'a yeroo nan dubbadhu kun qoosa fakkaata. Mucaan kun polotikanyaadha. Mucaan kun maalidha jedha. Garuu anan keessatti na gubaa jiru waan baay'ee jira. Ilaala qoosadha. Siniif qoosadha. Yeroo nan amma akkasitti dubbadhu kun qoosa sinitti fakkaachuu danda'a. Ni beektu ijoolleen baadiyyaa keessaa yaatanii harragaa biyya wantoota hundaan ol ta'e argitanii bakka lafa hojii keessanii bakka garagaraa teessanii intarneetiin tolee waanuma intarneetiidhaan argitan qofa waan gaarii ilaaltu waan yaraan maal ilaaltanii amma fakkeenyaaf
sagantaa mirata abbaa qopheessan ilaalumoo sagantaa barsiisaan gadi aanaa tokko qopheesse nama 300 namni 300 kan isa hordofumoo egaa namoota 5,000 kan qophaa'u ilaaltusi namoota 5,000 sirriitti sagaleen isaa baay'atu namni isaan baay'atu bakka sirriitti waca guddaan qabu isa laalla malee gadi jeenii ilaallu. Ayyaana garagaraas kabajuuf bakka namni baay'atu bakka manni amantaasaa fooqii guddaa ta'e ilaalla malee bakka biyyoodhaan ijaarame bakka qeesii fi daaqunoonni hin jirre bakka kiristaanonni hin jirre lafa gadaanaatti deemnee hin kabaju hundumti keenya yoo jechaadha kanatu jira gaa hubadhaa kanatu na dubbisa kanatu na gubeenaanis garuu si yaatanii namoonni tokko dhugaan siniin jedhaan aankoo yeroo hunda anko oluma malee gadi ta'e iyyuu beeku abbaan ammas yaa'a na arrabsaati yaa'a laayikii sin godhinaan laayikis godha akka barbaadan ta'a dhugaan siniin jedha garuu yeroo hunda arjummaaf dhiifama isaatiin kan na faana jiru ulmi dubroo maariyaam karaa hundayyuu kan na gargaaru kan na tiksu ergamoota isaa ergee kan na tiksu marsee kan na eegu yeroo hunda simboo qabeessa kan na taasise akka arjummaaf dhiifama isaatti yeroo hunda afuura isaatiin kan na eegu waaqayyo waan na faana jiruuf ani gargaarsi namaas yaanni namaas wanta akka nan taasisu wanta akkas naaf hin godhu inni guddaan kan waaqayyo na faana jira akka cubbuuf balleessaa osoo hin taane akka gaarummaa isaatti kan na eegu jechaadha kanaafiyyuu ammas sinin kadhadha yaada garagaraa kan qabdan jalqaba hubadhaa viidiyoo hanga dhumaatti dhaggeeffadhaa jalqaba qofa argitanii jettanii koomentii irratti baatanii yoo wacina viidiyoo fixaa ilaalaa viidiyoo jalqaba ishii ilaaltu osoo ani amma viidiyoo sun irratti yaada badaa fi yaada gaarii kennuu koyyoo osoo hin argin koomentiitti jechaadha duuba dhuftuun bukoo qallisteera Oromoo kanaaf adaraan sinin jedha yaada hin taane keessa seenina namoonni yaada gaarii qabaattan qalbiidhaan taatanii sagantaa koo hordoftan hundumti keessan immoo lafa jirtanitti waaqayyo isin haa eegu hunduma keessan haa eegu yaada hammeenyaas kan qabattanis yaada gaariis kan qabaattanis hundumti keessan waaqayyo isin faana haa ta'u nagaaf jaalala isiniif haa kennu nagaan gara biyya keessanitti isin haa galchu biyya keessas kan jirtanis immoo waaqayyo nagaaf jaalalaan isin haa eegu egaa kanan dubbadhe hundiyyuu nama tokkotti qoosa fakkaata garuu guyyaa tokko immoo dubbiin koo kun isaa galee anatu ofirratti qooseedha guyyaan jedhuun dhufa guyyaa isaas dhihoo miti waaqayyo immoo waan hunda nutti agarsiisa galanni fulfinni isaaf haa ta'u egaa ani xumuree har'a nan baay'isee waaqayyo hunduma keessan faana ta'u nagaa ta'a kabajamaa ulfaadha hanga ammaatti kan nufaana ture ilma dubroo maariyaam kiristoos maqaa isaa kan kabajamee fi kan ulfaatee nuuf haa ta'u araarsummaan dubroo maariyaam nurraan fagaatiin eegumsi ergamoota kadhannaan qulqullootaa jaalala duukaa buutotaa hunduma keenya faana haa ta'u nagaa ta'a ulfaadha kabajamaa yoo isiniif danda'ame viidiyoo kana sheer godha namoonni ilaalcha gaarii qabaattan jechaadha ammas dhuma viidiyoo koo irratti kanan dubbachuun dura barreessuun dura wantoota hundayyuu hubannoon nurraa eegama kan nuti dubbannu sun maal nurratti fiduu danda'a maal fiduu danda'a maal uumuu danda'a jennee yaaduu qabna nama hubatu nama hubannoo qabu ta'uu nu barbaachisa hin hubannee taanan hundumti keenya iyyuu wantoota dubbanne suniif gatii guddaa waan kaffalluuf gatii guddaa waan nu kaffalchiisuuf wantoota haasofnuu fi wantoota taasisuun hunda irratti hubannoo guddaa nu barbaachisa nagaa ta'a